manguddonni dhagaa'ooliin godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatii ganda qotee bulaa guddattuu Jimmaa iddoo milluuf tolu tulluu guddannee bakka addaa lukkuu kootichaa jedhamutti dhalatee guddatem xurfee goshuu goolem. gameettii fi simboo qabeettiin giiftiin dureen fi tawraarii tuggee inkooshee xurfee araarsaan ormaaf firaa jaallatamaa fi gorsaan mootiif biyyaa waakshoomee xurfee gootni ija barbaadaa dhukaasee fi darbatee kan lafan buufne leenca ajjeesee faachaan kan garmaamu gooticha dhaabaa xurfee ijoolleewwan sadan xurfee goshuutim. Hiddi dhaloota xurfee goshuu warra wallaalaa gorsuu boonsituu fi korsituun firaa faantishee qajeelchituu fi gorsituun dhaloota har'aaf borii iyyafattuu fi qorattuun hidda latinsa dhalootaa facaatii fi walirraa fagaachuun nuuf hin malu kan duraayyuu nu gaheeraa waltumsuu walutubuu fi gamtoomuun seenaaf seeneffama hidda dhaloota xurfee goshuu qorannee adda baafnee iyyaafannee walitti itichuudhaan dhalootatti dhaalchisuu qabna jechuudhaan hiddi dhaloota xurfee goshuu jiraattonni magaalaa Finfinneef naannoo ishee kan ta'an mana hangafticha ilma abbaa saaqxuu kan ta'e mana Baqqalaa Waakshomeetti wal arguudhaan hidda latinsa xurfee goshuu wal barsiisuuf tokko jedhee eebbaan jalqabatem. ati hortee kana jiraachisi. Kana walitti qabame kana hortee xurfee goshuu goolee walitti marga qabannee irraa coqorsa ta'e lalisee akka dagaagu akka wal jaallatu akka tokkummaa isaa cimsatu yaa Waaqayyooti nu gargaaree Dameen keenya alatu, haalellis, haabiqil, kennaan keenya guddatu, hundaan keenya nurraa bulchu, inni gaashee Baqqalaa waqti goota go'ee nurraa bushu. Waaqayyo sinaa baay'isu afaan keessaniif garaa keessan tokko haa ga'u hamaa gidduu keessanii haa kaasu hamaa isin gidduudhaa ifatu Waaqayyo immoo jaalala isa kana caaluu gidduu keessanitti haa fidu. Hiddi latinsa xurfee goshuu yeroo wal argetti kaan miiraan guutamee seenaa darbee yaadachuun imimmaan gaddaaf gammachuun wal make roobsu eegalem warreen lubbuun hin jirreef hidii xuuxaa imimmaan lolaasaa warreen lubbuun jiraatee akkas wal iyyaafatee guyyaa har'aa wal arguusaatti immoo gammachuudhaan kolfuu qofaa osoo hin taane fuula hundatu ilkaan ta'em tokko tokko immoo kan yaada bulfate barsiisaa qajeelchaa fi gorsaan firaa formaa ilma abbaa saaqxuu hiddi latinsi Waaqshomee xurfee goshuu isa wallaalaa gorsuu obbo Baqqalaa Waaqshomee dhaloonni har'a jiru seenaa hidda latinsaa xurfee goshuu qorachuudhaan akka wal barbaadan wal iyyaafatanii fi waliin jiraataniif gahee adda durummaa isaa baachuu qabas jechuun dhalootaaf ergaa dhaamaniiru. Hiddi latinsa inkooshee xurfee goshuu warra wallaalaa gorsuu obbo Addunyaa Asaffaa inkooshee immoo akka faffacaan itti nafnu nuti dhaloota wal iyyaafatee waliif gaachana ta'uu qabna. Firummaan keenyi uqubii fi afoosha irra kan darbe kan dhiigummaatii maqaa hidda latinsa xurfee goshuu akka bara baraan dhalootaa dhalootatti yaadatamuuf qabatamaatti hojjechuun dhalootaa dhalootatti dabarsina jechuun waan imaanaa fudhatan fakkaatum. Hiddi latinsi dhaabaa xurfee goshuu warra wallaalaa gorsuu intalli dhaabaa xurfee goshuu Biraanee dhaabaa immoo jaalalli tokkummaan walii yaafachuun wal gorsuu fi waliin dhaabbachuun hidda latinsa xurfee gochuuf haa ta'u jechuun
miira waan hundaan makate dhaloota kanaaf dhaamsa dhaamaniiru. Sirna wal baruu kana irratti hunduu miira itti dhagahame ibsatee ture. Anis karaa hortee sadanii dhaamsa warra hangafaa ta'aniin qindeesse isiniif dhiyeesse. Horteen Turfee Goshuu Goolee guyyaa wal barumsaa kanarratti koree Finfinnee fi naannoo ishee akkasumas qindeessaa koreewwan waliigalaa filateera. Obbo Addunyaa Asaffaa walitti qabaa, Obbo Ajabuu Tashoomaa ittaanaa walitti qabaa, Obbo Zarihuun Raggaasaa barreessaa, Obbo Gulummaa Raggaasaa qarshii qabaa, Adde Biraanee Dhaabaa haadha herregaa, Obbo Jabeessaa Rabbinaa miseensa, Dargaggoo Dhugumaa Mikaa'el miseensa gochuun koree nama 7 kan filatee raggaasise yommuu ta'u, ilma abbaa saaqxuu Obbo Baqqalaa Waaqshoomee immoo gorsaa olaanaa korichaa taasisuun filatanii jiru. Dhaamsa qabnam. Eeyyeen dhaamsa qabnam. Nuti Horteen Turfee Goshuu Goolee Finfinnee fi naannoo ishee jiraannu hiddi latinsa Turfee Goshuu Goolee bakkeewwan adda addaa jiraataniif dhaamsa armaan gadii qabnam. Wal iyyaafachuun, wal utubuun, wal jaallachuun seenaa fi seeneffama Turfee Goshuu Goolee dhalootaa dhalootatti dabarsuuf cinnee cichoominaan hojjechuu qabnaan dhaamsa keenya isa olaanaadha. Gulaalee seenessee kan isiniif dhiyeessee hidda latinsa Waaqshoomee Turfee Goshuu ilma Bushaa Waaqshoomee ana Gaarummaa Balaayidha. Bitootessa 2018 Shaggar.